Yaa harka fuunee akkam jirtu jaallatamtootaaf kabajamtoota abdii inspire yuutuubii keenya maatii kan hin ta'in sabskraayibii gochuutiin akkasuma immoo dawwil milikitii cuqaasuudhaan maatii keenya akka taatan kabajaan isinin gaafadha. Guyyaa har'aa immoo waan baay'ee namatti tolu. Waa tokko osoo hin godhin appilikeeshinii banuu qofaatiin sababa wifi fayyadamtan galii isiniif gashuu kan danda'uun isinitti argisiisa jechaadha. Egaa yeroo hedduu yuutuubii kanarratti wantoota hedduu isiniif qopheessee jira. TikTokii akkasuma immoo kilippii kilaappii appilikeeshinoota gara fuula duraatti immoo wantoota hedduu share isiniif godha jedheen yaada. Isin garuu nu duukaa bu'aan jedha subscribe gochuutiin akkasuma step by step itiin hordofuutiin maal akka ta'e beekuu qabdu jechaadha. Kanaaf guyyaa har'aa appilikeeshiniin har'a isinitti agarsiisu traffic monetizer kan jedhu argaa jirtu kun akkuma argitan kana fakkaataa saayitiin isaa egaa description irra isiniin kaa'a linkii kana booda maalidha bantaniituma yeroo wifiin lakkaa'utti yeroo wifi fayyadamtanitti siniif dabalaa deema jechaadha. Kana booda withdraw kan isin gootanii gara PayPalaattis ta'uu danda'a. Gara appilikeeshinii garaa garaatti ta'uu danda'a. $10 jechaadha. Kanaaf baay'ee salphaadha. Banuudhaaf gamanumaan gara sign up jettu kana cuqaastu jechaadha yeroo tokko. Tolee egaa baay'ee salphaadha. Xurutti na hordofaa isin xurutti yeroo na hordoftanitti wantoota hedduutu isinii gala jechaadha. Kanaaf yoo na hordofuudhaa baattan hubannoo dhabdu jechaadha. Isiniif hin galu yeroo banuuf jettanii. Kanaaf yeroo xurutti na hordoftan immoo isiniif gala banuun illee isinitti ulfaatu jechaadha. Kanaaf egaa sign up kan jettu cuqaaseen jira jechaadha. Egaa connectioniin activity wanta hojjetaa hin jirreef haala kanaan arguu dandeessu. Egaa login kan jedhu kana akkaawuntii dura waan hin qabuuf login dhiisetanii maalidha sign up kan jettuun fide jechaadha. Registration kan jettu kana cuqaastu. Register kan jettu kana cuqaastu. Argaa jirtu kun akkaawuntii wanta hin qabneef isin kana booda addanatti maal guuttu maqaa keessan fakkeenyaaf amma isinitti agarsiisuuf jecha maqaa tokkoon fayyadama. Maqaa kanamee abdii jedheen fayyadama. Full name na jedhaa jira waan ta'eef abdii jedhee xiqqoo achirraa buteetan abdii yaadasaa maqaa guutuun gashaa fi addanatti immoo imeelii makanan fayyadamaa ta'u. Gadi buunee paaswoordii haaraa kireet gochuu qabna. Paaswoordii barbaadne jechaadha. Paaswoordii barbaadan erga kireet gootanii booda gadi buutanii irra deebitanii paaswoordii gashituuf jechaadha. Paaswoordii kana erga irra deebitanii gashitanii fi booda maal gootu sign up gootu jechaadha. Erga paaswoordii irra deebitanii gashitanii booda sign up jettu jechaadha. Kanaaf kana booda gara kamitti isin ceesisa? Totaalii akkasiin akka bantan isinitti agarsiisee jira jechaadhani. Imeelii keessanitti guutuu maqaa keessan guutuu kennuu fi kana booda sign up jechuudha jechaadha. Salphaadha. Ammallee itti fufeegaa akkaawuntii waan hin qabuufani login jedheen isinitti agarsiisa. Maal akka isiniif fidu? Mee kunoo loginiin jirti jechaadha. Naannoo kana jira. Login jedheen isinitti agarsiisa. Akkaawuntii kuduraa keessan seena jechaadha. Banee waan hin jiruuf. Egaa loginii keessatti maaltu jira? Maalidha? Kunoo akkaawuntii waan hin qabuuf save naaf godhee jira. Save godhattanii kaawwachuu dandeessu asumarra. Egaa maal fakkaata siistemii kana keessatti maal gochuu qabna kan jedhu ammarree waan isiniif ibsu tokkotu jira jechaadha. Wanta sana xurutti na hordofuu qabdu jechaadha. Tole egaa kun amma erganii maqaatti guutee booda paaswoordii mataa kootiin naaf fidee jira jechaadha. Isiniif galee paaswoordii mataa kootiin
daashboordii ni qaba kun paymentii kan irratti siif kaffalu ni qaba jechaadha. Mee amma jalqaba irratti daashboord kan jedhu amma yoonaatti maal hojjenneera kan jedhu siniif hin agarsiisa. Yeroo tokko daashboordii cuqaasuutiin haaseennu. Tole amma yoonaatti amma hojjedhee jiru arguu dandeessu. $285 jechaadha. Gaafa kun tootaalii kun gaafa banuu kootiin kan hojjetamedha. Gaafa tootaalii guyyaatti fayyadamaa deemne immoo kun hanga guyyaa 30tti kaalkuleet godhee nuuf kaffala jechaadha. Kanaaf amma gaanni guddaa wanti sinafee tokko ciitii tokkotu jira. Inni maalinni description irra siniin kaa'aa barbaannaan jechaadha. Akkamiin akka daawunlood godhattanii garuu kun Play Store keessa karaa kana yoo lixxan application kana daawunlood gootu jechaadha. Daawunlood erga gootanii booda ni bantu. Daawunlood erga gootanii booda bantanii keessu jechaadha. Mee paartii taanu ammallee xuruuttiin sinitti agarsiisa erga application bantanii booda maal goona kan jedhu ammallee itti fufaa xuruuttiin hordofaa. Egaa baay'ee namatti tola. Akkuma banattaniin booda application kana buusuudhaaf Play Store irra erga seentanii kun maqaa application kana maal gootu search gootu jechaadha. Kana booda search gaafa gootanii kun jalqabuma irratti naaf fidee jira jechaadha. Milikiita akkasii qaba jechaadha applicationichi. Kana booda appii kana maal gootu ni cuqaasti yeroo tokko jechaadha. Kanaaf erga cuqaastanii booda tootaalii ani buusee yookiin daawunloodii godhee install godhee waan tan jiruufi kallattiimaan appii kana keessan seena jechaadha. Asumaan cuqaasee yeroo tokko open kan jettu kana cuqaasna jechaadha. Egaa baay'ee namatti tola. Salphaadha. Kana booda yeroo barbaadanitti online jedhama. Yeroo barbaadanitti cufuu hin dandeessu kana cuqaastanii. Isiniif galee yeroo barbaadanitti immoo banuu ni dandeessu jechaadha. Kanaaf waa tokko gochuu sinirraa eegamu. Wanti sinirraa eegamu appii daawunlood gootanii itti bantanii dhiisuu qofaadha. Kana booda gaafanni asirratti isiniif meegaabaaytii kana lakkaa'ee isin waayifaa ilaaltan duukaa walitti hidhamee meegaabaaytii lakkaa'ee gaafa asii $10 irra isiniif ga'u gara paayipaalaa keessanitti withdraw gochuu dandeessu jechaadha. Kanaaf paayipaalaa keessa seene jechuun immoo paayipaalaan immoo hin hojjeta jechaadha. Addunyaa hundarrattuu